درسي دقداميا فرفا برنوتة سيرة بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته برنوتا سيرة متدرين كينها را فتح مكة كانجر وتا يوكين بنمو انجفانو مكة باتي رمضانا برسد التفا هجرة Rabbiin ergamaa isaatiif biyya makkaa baneef yookiin injifatanii biyyicharra aanan. Injifannoo rabbiin ergamaa isaatiif kenne keessaa isa guddaa ture. Gammachuu biyyi kun baname kana warri lafarra jiraatus ni gammadee malaa'ikaan samii keessa jiranis ni gammade namoonni baay'een sababa kanaatiin gara diinara islaamitti seenan. Sababni lolli makkaa yookiin duulli makkaa banuu taasifameef bara hudee biyyaa waliigalteen hanga waggaa fudhanii waliin lollu nagaan jiraanna jedhamu eega taasifamee booda namni barbaade qoreshootaa waliin jiraata namni barbaade. nabi muhammadii wajjiniin walitti dhufee waliigaltee uume bifa nageenyaatiin wajjin jiraata waan jedhamu ahadii walii jala seenaa waan jedhamu waliigaltee irratti barreeffamee ture. kanarratti kana na hundaun e, bani bakri kan gosa gosaraba ke warri bani bakri jedhaman ƙorai wajjiniin wajjinin ta'ani wari e, <coughs> ku za a jidaman amma'ai irgama rabiti ta'ani banii bakrii fi banii kuzaa'aan kun gidduu jaraa gumaatu jira ture walolanii walitti bu'anii miidhaa gara jira ture haa ta'u malee gaafa islimnaan dhufee waamichi islimnaa jalqabu yaadi kun dhokatee ture egaan warri banii bakiri kun carraa araara gidduu jaraatti taasifamee waliin lollu jedhamee jiru kana fayyadamuun lolatti bananii osoo jarrii hinbeekin Kuza’a kana halkani harkani nittinammani baati ta sha'abana baro saddata faƙesa jiran ranar kan ta waje warra rakanan moto ari'ani makkaan keessa galchen a cittas da kanilolen ƙuraishon ni wari ba ni bakiri wa wali wale galte walin jireyar yawon gargarsa ta sisankun wari ba bakiri kana meesha shawar rana fi lultoton gargara bara hudee biyyaa booda egaa waliigalteen hudee biyyaa ergamaa rabbiitii fi qureessota gidduutti taasifame booda musliimotaa wajjiniin ta'ani jara kanarraa ban kuzaa'a kanarraa namni baay'een asalamee ture gaafa dubbiin kun ergamaa rabbii qaqqabu ergamaa rabbiin kakadhee waanan ofirraa deebisu isinirraan deebisaa jedhee kakate qureessiin. Gochaa si dogoggoraa kana gaafa bartuu baay'ee sodaattee daddaftee Aba sufiyaaniin gara madiinaatti ergite akka waliigaltee musliimotaa wajjiin taasifamu haaromsame yeroonis dabalamu gochuudhaaf. Abiyyii Sufiyaan deemee talasaa ummii Habiibaa Adamaadhaa gamaa rabbii bira deeme gaafanni inni deeme firaashii argamaa rabbii irra taa'uuf barbaadu jalaa fuute. ergamaan rabbii Firaashiin kun kan ergamaa rabbii ti'ate ammoo mushrika Najasaa jettee dubbiin kana gidduu jiru jira. Firaashiinaaf jibbite moo ana firaashiif jibbite jedhee gaafannan deebii kana deebistee intalli isaa Abboosofiyaan jechuudha. Innis egaa na biraa deemte booda waan hamaa keessa galteetta jedheenii san booda ergamaa rabbii bira dhaqee Abboosofiyaan. Isaanitti dubbate: ergamaan rabbii deebii kennuufii didan san booda Abiyyi bira dhaqe Abiyyi waan akkan ergamaa rabbii dubbatu jaarsummaa gaafannaan ergamaa rabbittiin dubbadhuu jedhee didi Abiyyi Bakri. didee inummaa dubbii itti jabeesseetti hori'a. Sana booda Aliyyii bira dhaqnaan Aliyyiin ani waan akkanaan godhu jedhee tizaara yookiin dhiifama gaafatee haa ta'u malee uummata keessa ka'ii dhaabadhuuti. namoota kan walitti raarsuuf turee kan hindhufeef dhufeef jedhiitti dubbadhu deemii jedheeniin abisufaanis ummata keessatti ka'ee kana haasa'e achii booda dhiisee gara makkaatti deebi'e rasul rabe a.s.w.n duula kana taasisuuf qophaa'e maaliif quraashonni waliigaltee nageenyaan jiraanna jedhamu cabsanii jiru huzaa irratti lolle akka banamu taasisanii jiru waan ta'eef. ammagaa isaantu waliigaltee diige kanaaf arsuula rabbi caliisistiraatoo wasalaam qophaa'e saaxiiboota isaa kakaase namoota baadiyyaa jiraatan naannoo madiinaatti argamanis kakaase haala duula kanaas dhokse akkasumas dabalee du'aayi kadhate yaa rabbi oduu himtoota quraayishii nurraa qabe akka nuti otuu jarrin beekiin biyya jaraa deemnuuf jedhe dabalataanis akka oduun kun hin baramneef.

yaanii akka namni yaada makkatti duuluu dhoksuu barbaadeeti hambiraa ton ta'in ittaan sun taateen kana giddutti argame namni sahaabaa keessa namni haaṭiib ibni abii balta'a jedhamu tokko xalayaa quraaishotaaf barreesse maal jedhaanii nama muhammad gara keessanitti duuluudhaaf dhufaa jira jedhee waa'ii oduu duula ergamaan rabbiin makkatti duuluu kana barreessee ture. رسول ربي تي عليه الصلاة والسلام جبريل لفيه وكين إرغان سماعي الرات لفيه أكاد على يامبر ريفامي إجتيم بها جرو لفيه رب سنبود رسول ربي عليه مقداد زبيري في مرسد الغنوي أبي مرسد الغنوي نما جرامو جركنا إرغي إدو روضة خاخ جرام تديماتي بكا سندو برتي فرد يابتي ديما جرتو تجرتي إشير رات على ياتي إفود آفدا جرين Jalisi deemanii dhaqanii achitti qabanii ishee qabanii talayaa harka barbaadanii dhaban. Isheenis ammoo xalayaa narkaan jiru jettee mormite. Maal jedhaniin hin kennitaa jedhaniin xalayaa hin kennite ta'uu baatu ammoo nuti hin taanaan uffata keessarraa baasnee qullaa'aatti si'an bisnaa xalayaa kenni jedhan. Samboodaa mataa sii keessatti dhoksitee hiitee turte mataa keessaa baabtee itti kennite. Xalayaa sana ergamaa Rabbiitti fidan. Yeroo kana dubbisanii haati maaliif kana gootee jedhanii gaafataniin sahaabicha saxalayyaa kana barreessee iccitii baasuuf erga dhiifama gaafatee anii jedheen makkaan keessa maatiin qabaa jedheen ijoolleen qaba firamuun qabu jiraa wajjin warra makaa wajjin walirraa firooma hinqabnu qabnu akkasaan balaa maatii kootii dhufu irra na eeganiif. Akkasii kanaan talayaan barreesse kana galata godhatanii ijoollee Koof-Maatii Konaa eegan barbaadeenii malee Isliimnaarraa gara galuu barbaadeen mitii Kofnis Jaaladhem mitii jedhee yaada kanaan ibsate haa ibni abii Baltaa'a saaxiibtichi Xalayaa iccitii baasu barreesse kun. Umar a.s.n yaadamamaa Rabbiin ani ajjeesa jedhee gaafannan argamaa Rabbi Dideen.

Rabbiif ergamaa isaatu beekagaa haqiiqaa jiru jedhee dhiise. Egaan baatii Ramadaanaa gaafa guyyaa kudhanii bara 8ffaa hijiraa rasuulli Rabbi Alayhiisalaatu Wasalaam Madiinarraa gara makkaatti qajeele. Waraanninni gaafa san fudhatee deemaa ture deemu nama ture Madiinarraatti kan bakka bu'ee biyya bulchaa gasiitti Abaazarri ture. Gaafa dhaqee juffaa bakka jedhamtu gahu. وسيلير ارقام ربي عباس بن عبد المطلب ماتي ساوجين مسلمة ايه مهاجرة ايه تلوفه وتو ابواء انجروجة تشولا وتو ان افوان اكرات تلوفه قافني ابواء بك جرام تقو امو المي وسيلي ارقام ربي ابو سفيان من الحارس نمني جرامو فيه إنت اللي أدا داسا عبد الله بن أبي أمية كان جرامو achitti dhufan jarri kun hundumtu godaanaa jiru jechuudha musliimitaanii godaanaa jiru turan. ergamaa rabbi jararraa garagalee deeme maaliif jennaan baay'ee rakkisaanii turani jarri kun gaafasaan isaan maanjirarra suurri rabbi warri kun baay'ee rakkisanii azabaanii turan. ummiisa lamaan radiyallahu anha akkas jetteen yaa argama rabbi warri firakeetii sirraa waadhabuu hin qaban yookiin siin. Hongaahuu hinqabanii rahmata raahamata ta'es irraa argachuu qabu yaada jedhu yaada kaaste dhumasa kun yeroo baay'ee yaada gaggaarii yaada gurguddaa kennitiifi erga maarrabbis irraa fudhatu. Kana gidduutti Aliyyiin Abiy Sufiyaaniin Abiy Sufiyaaniin Abiy Sufiyaan Ibn al Haariis jechuudha inni kunii fuulduraan itti dhaqiitii waan Obbo Laayy Yoosuf jedhan jedhiinii. Rabbiin kakanne inni sifilatee jiranurratti nuti dogoggortoota warra yakka hojjetee jedhiti itti dubbadhu jedhee quraanan qara'uu qabu itti mi'a. abuulsufiyaanis fuuldura argamaa rabbii goree kana jedhe ergamaan rabbi ammoo hin komatamtanii har'a rabbiin ni fadhiisu badii keessan rabbiin rahmata namaa godhaa'a jedheen sambooda abuulsufiyaan imna ilhaaris walaloo qopheesse dubbate ergamaa rabbii jajee badii ofiitiif gaafate waan gaafa dhaqanii kudeed bakka jedhamu gahan ergaman rabbii akka ummatatti soomni ulfaate baranii akka namni soomasaa hiiku yaanii sooma guyyaa kudhanitti manaa baanii akka namni soomasaa nyaatu itti himan sambooda karaa itti fufanii bakka marra zaharaan jedhamtu yeroo ishaa dhaqanii qaqqaban. Achi geenyaan waraana ajaje. Akka waraanni hundumtuu naannoo warri kuma kudhan ta'an kun ibidda mataa isaanii qabsiifatanii ta'an laftal kan ta'e raa qoraan baba barbaaddatanii hundumtuu ibidda bobeessan ajaje. Itti gaafatamaa warraa waardiyyoota gaafa sana kan ture Umar Ibn Lixaarxaab ture. abuu Sufiyaan sodaatee waan jiru achuudhaaf gandarraa bahee fagootti ilaaluu jalqabe. waanta ta'aa jiru kana hin ture hakiim ibnu xizaamii fi buddeel ibnu warqaa of biraa qaba ture aboosofiyaa ibnu harbi jechuudha mootiin makaa gaafa ibidda boba'aa jiru kana argu kan akkanaa arge hin beeku ani jedhee dubbate akkasuma buddeelii wajjiin yaada wal jijjiiran otu akkasitti jirani abbaas radiyallahu anhu gaanga ergamaa rabbi yaabbatee deddeemaa ture yeroo kana keessa sagalee.

Quraayishitti balaan bu'eera ganamni si badeeraa jedhe watwaate achii booda maali malliree jedhee gaafate Abbaasiin Abbaas immoo yoosi argatan si ajjeesu morma keessi irraa kutu gaangee kana duba kootii yaabii jedhee achii fuudhee erga rabbii bira geesse gaangee yaabbatee utuu ni jiru Umar Ibn Al-Qaxxaab argee.

Ani nagaasa gaasa godheera wabiisaaf ta'een jira hiisii jedhee gaafateeni ergamaa irrabbii mataa ergamaa irraabbii qabee akkana dubbate hardhanam tokko namni maqoo bahee ergamaa irraabbiitti dubbatuun jiru ergamaa irraabbiitiin namni walitti dhiyaatu waan malee jedhee dubbate Abbaas ibni Abdel Moqxalib kaayyoonsaa abu sufiyan ibni harbi akka dhajjeefamnedha waan biraan qabu abu sufiyan kaafira Abbaas musliima ta'eetu godaanee jira amma Cumar.

rabbi rahmatasiifa godhu yanoo na tettilaa ilaha illallaa jettu hin geenyeere jedheen abuosufiyaan maalummaa takka nama of suusi taasise maalummatu akkana nama firooma eeggatu si godhee otuu rabbiin malee waaqni biraa jira ta'eetii balaan keessa jiru kana narraa deebisa turee jedheen yaabaasufiyaan rabbi rahmatasiifa godhu yookiin baddeetta. yeroo nati an ergamaa rabbii ta'uu kuu beegtu hin geenyee jedheen kanallee xinnoo qalbiin koo nashakka yaada jedhu kaase kana gidduutti abbaas radiyallahu anhu namicha nana dafii musliimaa ta'e morma keessin raabu'aa jedheetti dubbate san sanboo dhaabii sufiyaan imni harbis musliima ta'ee jechuudha shahaadaa dhugaadhaa bahe. Abbaas kana gidduutti namichi kun taayitaa barbaadaa waan ta'ee wayii kenniif jedhee gaafannan Rasulillah sallaatu wassalaam namni mana abeesuuf yaan seeniin ajjeef nagaadhaan tuqamu namni babal'aa ofii cufate hin tuqamu namni masida haramaa seeniin tuqamu jedhee dubbate. Haala kanaan deebi'e gaafa lafti bari'u Rasulillah sallaatu wassalaam gara makkaatti qajeele. eessarraa ka'anii mazharraaniirraa ka'anii jechuudha inni kun abbaasiin ammoo abbaas ibni abdii muqxalii boosiila ofii jechaadha isaaniin abaasufiyaan ibni harbi kana fudhiiti bakka waraanni yaa urra qabii qabiidhaabadhu jedheen yeroo kana namoonni qabiilaa qabiilaa yookiin gosa gosaan kutaa waraanaa walqabatee dhufe bira darbaa warri kun eenyu warri jedhee gaggaafataa ture. Isaan keessaa Aba lufaa, gosa iga lufaa jedhee Abbas itti Gara xumuraarra gareen khadra jedhamtu kan muhajiraa fi ansarri walitti qabamanii jiran. Hundi isaanii kan sibiila uffatan yookin <simitation> ammoo meeshaa hidhatanii jiran bira darbu gaafa dhufan, rabbiin qulqulla warri kun enyudha jedhani, warri ni kun ergama rabbiiti muhajiratu wajinjira jira, jedhe maal jedha uh, aboo sufiyaan warra kana namni danda'u hin jiru tasuma jedheen ilmi aangoon uh, ilma obboleessa keetii hedduu cimeeraa jedheen abbaa sitti dubbata aboo sufiyaan abbaas ammoo maal jedha yaa aboo sufiyaan bar na biyyummaadha malee kun angoo miti jedhu dhugaa kee jette jedheen sana booda. Eh, <coughs> eh, Saad ibn, Sa'ad ibn Mu'az kani a yi wa sanagido ti ubada sadum na muwaz miti Sa'ad ibn ubada warra iro kuta wa rana daddar bukai isa wara dai majirar kai sa tokko a jajawa rana kini tugafa kan ture. buyan harra guya guya Itti walqalanidha guyyaa ka'abaan haalaala godhamudha jedhee keessatti wal-laluun jechuudha jedhee dubbatee ture ergamaa rabbiittis yaada kana dubbate abbaas yookiin jara keessaa baan ta'ee jennaan rasulli rabbi a.s.m sa'adni sobee sa'adu bn obaadaa kunni sobee guyyaan har'aa guyyaa rabbiin keessa ka'abaa kabaju guyyaa ka'abaan itti uffifamudha jedhee alaabaa sa'ad irka jiru harkaa fuudhe ilma sa'ad qayyis nama jedhamuuf kenne jedhama. hikmaan kun waan guddaa ta'utu dubbatama abbaa isaarraa fuudhee ilma isaatiif kenne aangoo sana booda gaafa ergamaan rabbii dhufee bira darbu abuuf sufiyaan imni harbi bira abuuf sufiyaan dadda gara makkaa deemee dhaqee sagalee ol kaasee itti iyye yaa quraishootaa muhammad dhufee jira. waraana hin danda'amne fudhatee dhufee jira namni mana koosee ni hintuqamu tuqamu gaafa jedhu qorishoonni rabbi siyaa balleessu manni kee maal nurraa deebisaa jedhaniin itti fufee beeksisa saa dabalee namni ulaasaa cufate hin tuqamu namni masiidii haramaa seeni hin jedheen namnis gara mana ofii fi masiidii haramaatti yaa'e bakka sana dhokate rasuulii rabbi alayhiis salaatu wasalaam gaafa dhufee bakka ziixuwaa jedhamu gahuu. Haaliid Ibn Waliid ajaja immoo waraanaa gara bitaa yookiin immoo maisara warra jedhaman kan ajaju godhe makkaan karaa Kudayyii jedhamuun seenii gara gajjallaatiin jechuudha Kudayyii bakka jedhamuun seenii jedheen yoo wanti ta'e sitti dhufe of duraa kaasii darbii yookiin immoo waraanni yoo sitti dhufe lolii jedheenin Zubeeriinis warra gara mirgaa yookiin maayiimanaa alaaba isaa baadhaadhaanii warra gara kana ajajuu alaabaa isaa baadhatu akka inni makkaan gara gubbaa kudaa'a bakka jedhamurraan akka seenu ajajee ajaje alaabaa geessisiitii bakka hajuun jedhamu hajuun bakka jedhamu dhaabii jedheen bakka sanaa akkan deemne hamma ergamaa rabbiis itti dhufuute jedhe abaaqubaayidaa nama jedhamu warra miilaan lolu kan meeshaan qabne miilaan deemurratti ajajaa godhee ture isaaniin immoo karaa. lagaatiin bahaati makka keessaan kotta dhaani makkaatti wal agarraa jedheettime kana gidduutti qureessoonni namoota walitti qaqqabde yoo jarri waan ta'ee qabaatanis hin kenninaa waan jarri nu kadhatan jette haasofteesam booda haadha jaratti gaafa dhufu lolatti banuu gaafa barbaaddu. Kaaliid nama kudha lama jararra ajjeese warri hafan immoo baqatan Kaaliid achumaan makkaan keessa deddeemuu jalqabe dhufe ergamaa rabbii wajjiniin bakka safaa jedhamutti walarge. Kutaa waraanaa Kaaliid keessaa gaafa sana kan du'an nama lama qofa ture sunis karaa badaniitu kophaatafanii ajjeefaman ture. Zubeeramoo alaabaasaa geesse bakka hajuun jedhamu dhaabe masiida Fatih jedhame kan beekamu bira. bakka sanatti duunkaana uummuusa lamaadhaafi maaymunaadhaaf dhaabe amma ergamaan rabbii dhufanutti bakka sanaan deemne dhufee achitti boqote san booda ni deeme kan ergamaa rabbiitii wajjin jiru abubakri ture itti dubbata wasuulli rabbi caalihiis salaatu wassalaam suuraa qara'aa deeme amma dhaqee masidha haramaa seenutti. cinaasaa yookiin ergamaa rabbii waliin kan jiru ansaarotaaf muhaajira ture ergamaa rabbii dhaqee hajarruras waliin tuqee xawaa fi bayitii xawwafee gaalasaa yaabbatee deemaa gaafa sana kan inni makkaan seenee raamii hin akkasumatti seenee gaafa sana taabota 300 fi 60 ture taabota kana mukaan ija keessa waraane dhugaan nufe. darri bade baaxilu (darri) lammata deebi'u ittiin qabu yookiin haqamaadha jedhe kan qara'a taabota ija keessa warraan mukaan taabonnis kukkufte yookiin jijjigfame rasuuli rabbii asa gaafa xawaafiisaa xumuru uthumaalumdi xaalaxa waame miftaa yookiin bantu ka'a badha irraa fuude booda akka banamu ajaje. hin baname taabonni achi keessa caccabsame akka baafamu taasise suuraan achi keessa jirus akka baafamu taasise ni haqame san booda osaama ibni zayidii fi bilaal wal fudhatanii ergamaa rabbiitii wajjin seenan sana booda ulaanne cufame. rasuulli rabbi aleyhi salaatu dhaaba yookiin girgiddaa jidaara kaabaatti garagalee salaate achitti garagale gaafa sanaa utubaa sadii yaani giddgidddaarraa gidduu ergamaa rabbiifi gidduu gidduu girgiddaa minni walirraa fagaatu dhaabamanaa jidaara jechuudha dhudhuma sadi ture gara bitaasaa utubaa tokko jira gara mirgasaa utubaa lamatu jira dugduubbasaa utubaa sadii rakaa'a lama bakka sanatti salaate san booda kaabaa keessa naanna'ee allahu akbar jedhe rabbiin tokkichuumse. gaafa kana xumuruu summaafataa baaba ulaa banatee gadi bahe ulaa ka'abaa banatee gara namaatti gadi bahee jechuudha yeroo inni gadi bahu quraashonni masida haramaa keessa hiriira galanii guutanii jiru muka balbalaa yookiin ammoo balbala qabee dhaabbatee gorsa godhe gorsa baay'ee barbaachisaa ta'e yookiin dikkaaga'aa ta'e godhe seera islaamaa barsiise aadaa jaahilaa balleesse E, zareenyiinnatti yookiin ammoo gosummaan gosummaan walitti dhaadachuu kanneen kana balleesse san booda akkana jedhee yaa warra qureeshootaa akkam maal godhu eegdu maaliin godha sinitti fakkaatammaa jedhee gaafannaani nuti kan si yaannu obboleessa gaarii ta'uu kee ilma gaarii ta'uu kee si beeknaa jedheeniin warri qureeshootaa kun. Innis hin deema isin gadhiifamtaniittu yookiin wanti isin qabuun jiru jedhee qoraishota gaggeesse. sambooda ka'abaa keessaa gadi bahee yookiin gadi bu'ee masida haramaa keessa ta'e bantuu ka'abaa utamaanitti deebisee fudhaa hanga yoomiyyuu isin ta'a nama roorisaatu qulfii kana isin hirkaa fudhata jedheenyu. sambooda gara safaatti achi deemee. achi taa'ee gara ka'abaa ilaalaa harka isaa ol kaase kotta waadaa galaa isliimaa irratti jedhee namoota waame namoonni asal lamanii keessaa gaafa sana namni muslima ta'e abbaa abii bakirii abii quxaafaa nama jedhamu ture erga maar rabbi abii quxaafaan musliimaa ta'uu isaa kanatti hedduu gammade eegawarra dhiiraa shahanii waadaa galchee booda dubartootas waan rabbiin. quraana keessatti dubbatee waadaa galche namoota gaafas waadaa galan keessa dubartoota ta'anii ishiin tokko hinduu bintu cutbaa turte hadha manaa bisuufiyaan of wallaalchistee dhufte waan hamzaa radiyallahu wayan hu janaazaas haaba baqaasqiteef ergamaa rabbii sodaatee of dhooskitee dhufte eegaa musliima taatee kaatee booda. kana dura lafa kanarra warra ni jibbu siif maatii kee ture argama rabbi har'a garuu nafa duniyaa kanarra namni na biratti jaallataman siif maatii keetii jetteeniin rasuulli rabbi alayhi salaatu wa rabbi lubbuun saa jira koo harka saa jirtuun ka kadhe amma iyyuu ganaa jaalalli sitti dabalama waan jedhamutti dubbatan rasuulli rabbi umar ibn gara ergamaa rabbii gajjallaa ta'ee sagalee ergamaa rabbii warra waadaa galuutti beeksisaa ture. Waliin waadaa galuun kan dubartoota sagalee dhuma qofaan kan taasifamu ture. namni gariin hijiraa yookiin akka bakka biyya makaa keessaa godaannuuf waadaa siigallaa jedhanii dhufan. basuli rabbi caliisalaatu wasalaam hijiraa fi namoonni hijiraa bahan darbee jira kana booda hijiraan hin jiru eegam akka haa ta'u malee jihaada gochuu dandeessu akkasumas kottaa lolaaf bahaa jedhamtanii yoo waamamtan bahaa malee hijiraan kana booda hin jiruu jedheen basuli rabbi caliisalaatu wasalaam dhiifamni sini godhameera deema jedhee warra biraa gadhiisumaa wajjiniin. namoota garii badiin isaanii gurguddaa ta'e ammoo dhiiga isaanii tola taasise saan ajjeefaman ajaje warra ajjeefamuuf ajajaman keessaa tokko ibnu khaxal maqis ibni sababa haris ibni nufeel qaynatul ibni khaxal warra kana arfan turan. ammas nama afur kan biraatu jira isaan kanadha innimmoo tokko haris ibn xalaaxil alhuzaa'i ummaa sa'ad kan biraan ummaa sa'ad warra jedhamanidha. egaa jireenyaan kun badiin isaanii hedduu guddaa waan ta'eefi isaan kana ajjeese baayyeenii namoota kanaa warri gaafa sana akka dhigni isaanii tola ta'u taasifame nama shan yookiin jaha ta'a. namoonni gaafa sana musliima ta'an ammoo gariin isaanii kan baqatanis jiru gariin kan dhokatanii jechaadha jiru abdullah ibn sa'ad ibn abi sarxi nama jedhamu ikrimata ibn abi jahal fa'a habbaar ibn aswad fa'a qaynatun ukura wallistuu ibn khaxan ibn khaxan ofiisa hammaachuu wajjiniin nama geeraru dubartii weellistuu yookiin immoo sirbituu itti bite akka siin ergamaa rabbii arraabsitu taasisaa ture garbittoota warra walistu inni bite keessa tokko kan biraan gaafa sana musliima taatee siin tokko naajeefamte jala kan arfan kan biraan immoo ka cabbibnu zuheer waaxshiybni xaarbifaa hindumni to'otbaafaa haadhamanaa biyya sufiyaan jechuun.

atuu akkasitti jiranuu salaanni argamaa rabbi a.s.w kan inni makkaan seene waqtii duhaati waqtii duhaa kan eega makkaan seene mana ummi haanii deemee achitti qaama dhiqatee wadaate raka'aa sadeet salaata duhaa salaate salaata fatahiitii jedha warri kan salaata kana salaate duhaada jedhame ibsama garuu isuma kana kan fatahiitii jedhani Rakkaa'a lama lamaan salaamataa bahaa ture.Uummuhani gaafa kanaa nama lama waarsaasii kan ta'an yookiin immoo obboleessa abbaa manaasii kan ta'an jara kana nagaa gootee turte alaatu wabii isinii ta'a jettee turte Aliyyiin ammoo nana ajjeessa jara kanaa jedhee itti ka'e.Wasulli Rabbii Alayhiisalaatu wassalaam isin dhufte isaanitti himannaan namatti wabii taateef wabii keessaa qaballee jirra jedheeniin ergamaan rabbi. Salaanni Zuhrii geenya Rasuli Rabi'i Salaatu Waasalaam akka Bilaal-Azaanii baasu ajajan Bilaal Kaabaarratti ol bahee azaanii baase. Sunis akka islimnaan ol aantummaa argate mirkaneessuu ture. muslimoonni gochaa kanatti baay'ee kan gammadan yoo ta'u, mushrikoonni hafan ammoo hedduu kan itti gaddan ture. Rasuli Rabi'i Salaatu Waasalaam makaan eegabane ka'ee booda. Wan ansarota dari Ergama Rabbi asisten ujala hafalah tawanjatamu sudden sunis gaf Ergama Rabbi safari abbatia ergasa ulu kasih doaiku doa Fatumur doa Isa Ergama Rabbi kasjerin Rabbi tiba kat Denjra yoke Rabbi nan Ega mah jireenya koo jireenya keessan duuti koos du'a keessanii Jadi, isin wali hin jiraadha isin keessatti du'a jechuudha san booda ansaaronni sodaa isaanii irraa boqotan yookiin tasgabahan samboda booda rasuulii rabbi alayhi salaatu wa salaam gara guyyaa kudha sagalii biyya makkaa yookiin

غافا رمضان قويا ديك دمين شاني خالد بن الوليد نما لولتو فردا نما سدما وجنين غرا نخلابك بكا جدم تتيرغي اكاسان نقاني تابوتا عزا جدم توفي چاسا سي اچ جروسن يوكي نمو شكلي سي اچ جروسن چاچاب سني گتني فرغي انس داكي چاچاب سي ديبي امر بن العاسن جا رمضان مغا يغافو مسانا akka suwaa taabonni suwaa'a jedhamu cabsamuu erge sunis huzeel gosa jedhamtutu waaqeffata ture kan isinitti argamtu Rahaatu bakka jedhamuudha makarraa kan inni fagaatu keelomeetira 150 ture gara kaabaatti. innis deeme warri taabota kana tajaajilu ni asalaman gaafa dadhabaa yookiin ammoo waan faayidaa hin qabne ta'uusaa argan.

Gaafa inni <geoning> dhaqe gara Islimitin jara wa'amu, amantii keenya duri gadhiifne gadhiifne jedhani yani Musulima taane jechu jibba amantii keenya gadhiifne jedhani. Gaafa kana Khalid hundumti keessan nama boojji ta Afirika ya qabdan aje sa ajaja dabarse. Umar Ibn Abdel fi Abdi wari hiriyota Abdel Waayyat Ibn Umar ta'an yookan isa jalatti kan argaman amma in ajesu jedhani didan. gaafachi deebi'an dubbii kana ergamaa maa rabbitti dubbannaan haalis sababa kanaa nama ajjeese jechuutti himnaan osoo irraa raba alayhi ssalaatu wassalaam harka isaanii olkaasanii ani waan kaali hojjete kanarraa bilisa keessaan qabu jedheen achi booda aliyii ergee namoota ajjeefaman kanaaf gumaa kaffalee qabeenya jaraa kan balleeffame ammas deebisee qabeenyicha bakka buuse. khalidi fi abdul rahman aufi awfi sababa kanar rankan kai ya da hamatu giddu jarature gafa da bi a dubbi kana rasu da rabbi tuhim irgama rabbi ya khalid su ta sahabota ko ta koyin tukini na ɗi si hudi